Yaa asli maalin siima waan dallee dubbachuu baana. Keeniyaa wayyaa? Keeniyaan bar Keeniyaan uummanni hundi barachi uummata rabbi sodaatu uummata sheekota bar akka jiranitti warri Oromoon Keeniyaa jirtu bar. Kan dhuftee yoo torbaan takka illee taate raahistee deemte homaa rakkoo qabu kootu Keeniyaan. Intal haalli qilleensi isii mijataa miti. Suuraa minaamin akka bashannanuuf minaamin. Amma Ustaazni illee yoo silaa rabbi suuraa keessatti Araboota kana olumaa namoota garaagaraa shirri shirri dhufan kana fuulduratti ilaalaa sitti laafuun malu. Achitti uummata gurraacha kana keessa ooftaa. Yaboo akkanattuu isaan afur fuudhanii osuma nuti xiqqoolee wajjin turre yoo achitti nama biraa narra fuudhan oo lamaa fi sadi. Keeniyaa ma wayyaare? Achuma wayyoo mana kisan hin jarjaru beektaa hundi ijaaba qabaasii ammas waa'ee kana yaadu quban qaban quraanumaa fi hadiisumaa fi kanaaf hori'anii beektaa Oromoon Keeniyaa jirtu sana. Akkasii kana dhidhiqataniituma footoo kaaniituma bakkuma footoon jirtu deemuu bakkuma nyaanni bareedaan jiru hin deeman Oromoon Keeniyaa nagarree. Yaa gizee garee gizee isaan daawwaa deeman argina yoo warra Keeniyaa kana. Kana kanaaf hin jaa inni illee achuma jaalata. Biyya biraan dhaqu bar suudii fi achi malee suudiis dhalaan harka wanichi dhaquuf ni beektaa. Sheekni dhalaa argaa hin danda'u. Bakka yoo Keeniyaatti godhattee akka abbaan abdii achi keessaa bahutti Keeniyaatti hin godhatin guyyaa keessan balleessuun mala. Allah waan akkasii quban qabu addee kuni gurbaan korbee isaa bakkuma re'een oltu oola malee bakka akkasii hin dhufu inni. Jechuun ilmoo dhiiratii miti itti dhagayama. Dura beektaa biyya baqaa san keessa taatota illee jaalatu baate sababaa godhatee tiriin bayuuf abdii qaba. Fudhachuun naa wayyaa beektaa yaa asli ati waa hunda narraa dhorkita sila al tokkichaa yoo ati qoftiin aruusa dhufte niin godhadha achitti kaayirootti ati qoftiin kottu siifi baabaa riyaat siifi abbu samraddiin bakka. Yaa Sharma Sheek deemnee VIP sii goona markaba irratti. Bakka nam takka hin dhufin akkuma shari'aa godhana silaa naaf inni bakka biraa teenyaa gama duubaa teessanii tufa. Hin ijaabatta kaa guyyaa keetii yoo kaayirootti godhatte rabbi achiin nu ga'e. Eessan na agartan wulii ani bakka isaa wal agarraan eega ijaaba kana qaq itti godhe qeensinuu na mul'atu. Maal nurraa ijaabatta nuu faamiliidha ayyuu. Isinirraa miti akkuma inni ta'e naan juun jaa godhaan. Yaa Nasraatti yaa Rabbi si mokkoree jabaadhu inshallah abdiin kutin. Ati bargaaf humna keetti ol bakka harkatti hin deeffanne jaalatte mokkoramte. Rabbi nama ofii jaalatu mokkora habiibti. Abdiin kutin. Asli duraan waan nan jeeni beektaa miti. Ani yookaan gootootaan heeruma laa warra kufee kuffisu malee heerumuun sin jedhe. Yookaan hayyuu kan walitti qabee uummata bobbaasee uummata galchu malee heerumuun sin jedhe. Uummanni isaan hundi dhaaffatanii jiran amma na harkatti warri akkasitti duraan adda adda sana. Ka diina islaamaa qabatee akkatti humna guddaa kana qabu kana fuudhuun qabaasne kana du'aa hin haa godhu. Aboo rabbi si haa milkeessu waan ati jaalatu waa ofii jaalatu illee rabbi si haa kennu maal godha. Amiin. Amma uummata kana itti hime nama tokko tokko jira. Dhalaan akkamitti jaalala ibsatti warra jiru jira. Ani waan takka beekuu qaballa. Nama hedduu na jaalatu malee namaan hedduu jaaladhuun hin argine haga ammaa. Kana beeka. Nama hedduu na jaalatu hedduudha. Dhugaa rabbii. Namni hin hedduu jaaladhu hin arganne. Jaalachuu hogguun isin jiru jaalaltii waan jaalatan qabdu. Sii galee. Kana beekuu qaban akka nama hafee yookaan akka nama dhiira dhabee yookaan akka nama immoo bolola miti. Namni kun nama wareegaa miti shahiidaa irratti ba'u ustaas ibsaan yaksitti beekuu qabdan. Namoonni jechuudha. Gootummaa isaatii gootummaa diinsaa akkasii qabatee yogguu himu wanni akka ibiddaatiin himuuf hin jaaladhe. Isinii galee. Sagaleen isaanii dhuguma dubbachuuf yoo ta'e sihii miti ta duute qabrii jirtu hin booji'a. Kunoo fa'a kanan jaa yaasli. Guys devil dhuguma kun kuni dhuguma dubartii jabduu ta'uu kee agarsiisa. Thank you. Kanuma rakkoon biraa tokko hin jiru. Garuu uummanni hubachuu naa didee bar kanaaf inni nu waliin didiini waliin nu diduudhaaf mudhii hidhatan bar subhanallah. Bar warri akkasii sun warra meeshaan osoo jiran irratti duute bar. Warri akkasii san warra si miirri qaamni silaa dubartummaa isaa irratti du'e dubartiin akkasii sun warra abdii si kutachiisuuf yaalu sun. Ati doktora beektaa gawaa hunda beektaa yaa doktor. Sabboon haa ta'u yaa. Ati meeqa maraan martee warra akkasii san? Namni jaalala beeku jaalalatti qoosuu jechuudha. As akkana kunoo laal. Bar kanaaf yogguu dhibeen jabaattee dhukkuba ofitti wallaalan qaama keessatti mana yaalaa deemanii doktoroonni gaafataniif kan amma gumaan si gaafadhe laa. Maaliif Yaa. rakkoon nama dhandhamanii hin beekan dhandhama jaalalaa waan isin fakkaattu waan hin beekneef nama jaalatamaa fi nama jaalatu dura dhaabbatan jechuudha. Uummata keenya dawaan kun dawaa salphaadha. Takka jallaatti nyaattan jee, lammaffaa chukulaataa nyaattan jee, sadaffaa tuffaa nyaattan jee, afraffaa aannan qalaasa takkaa fi timira 4 ganama subii ijoolleen dhiiraa nyaattan jee. Kireemni Shaayii shaayii aannanii shaayii aannanii yoo wacii hin baafnu jedhe, wacii hin baafnu yoo jedhan, baasii ofitti hin guddisu yoo jedhan, ganama ganama timira firii 4 firii 4 fi aannan shaayii aannanii kubbaayyaa takka ganama ganama garaa duubatti illee hirriba. Okay. Ijoollee kun dhiiraaf jechuudha. Dhiira ka dhiira. Dhalaas addatti himiif mee kophatti? Ijoolleen shamarranii wooma akka chokkolaataa waan mimmi'aayu kana nyaata. Waan akka keekaa kana. Waan Ganama mimmi'aayu. nyaatamu guyya moo yeruma hunda? Ganama ganama yoo nyaatan wayya. Ganama waan hirribaa ka'aniif sammuun isaanii qulqulluu waan ta'eef rafanii yaada garagaraa ofirraa barreessanii waan ka'aniif ganama ganama. Ganama ganama bareeda. Okay. Hayyee gaa waliigallee jirra. Ani baay'ee gammadee jira. Yoo dawaan argamtee fi akkasitti meediyaa kana akka gaariitti waliin deemne jaalala walii kabanyee mirga walii dhiibuu baanne an baay'ee natti tola. Yaa. Ajaja doktorri jee kana dawaa bareedaadha. Inni Fudhadhaa. 4 ummatu. Fudhadhaa fayyadamaa. Jaalalti qixxeedha akka jaansan taana. Ammoo du'aa takka isinii godheen ture. Isin hunda rabbi jaalala isinaa qabsiisu bakka takkatti. Maal jaalala qaba uummanni jaalala uummata halkanii guyyaa booksii wal xafaxafu jaarsaaf jaartiin bara kana uummata halkanii guyyaa walii jaalala maal beeku. Wallahi yaa Jaarsaaf jaartii baatudha baatitti waliin dubbifnee jira. Jaarsaaf jaartii baatitti guyyaa takka wal argu ka halkan 2 yookiin 3 wal bira bulu halkan duraa san waan baay'ee takka addaan ture foloo'isee halkan lammataa waliin oolu jira bara. Sayaa asii wallahi dhugaa kan keeti. Sa namni yeroo takka wajjin taphate akkamitti deebi'ee walitti aarasa? Bar isaayyuu osoo halkanii guyyaa ina wal bira taa'an osoo isiin mana teette osoo inni mana taa'e si gale. Amma duraan abboonni kenna keessattuu yoo ilma qotee bulaa taate fakkeenyaaf ganama yoo xiqqoo deemee qotellee sa'a 24 wal argan wajji bulan. Waggaatti taraa takka taraa 2 wal lolanii wal tuman wal jaalatan. Dhaloonni ammaa kun isiin kadhala hidhu mana araba inni kadhala gullee yookiin kansirama wayii yookiin mana ta'a. Alaa kullee haalli tokko dalagaa qabaate tokko dalagaa qabaachuu lama yookiin lamaan hin dalagan baatitti halkan 2 halkan 3 wal bira bulan taraa dura dhufuusan qofa wal dudubbisan wal rakkufan ganama lammataa Filisteenimaa fi Israa'el boksiin boksii miti jechuudha. Halkan 2 wajji bulanii halkan takka nagaan bulan halkan 2 xiqqoo rafanii ka'anii bar wal lolanii. Asuma Halkan sababaa keessa rabbiitu qalaqqalee gibira xiqqoo waan jennee ture barfee waraannattee kaate fiidee silkima seenti silkima isaa fa'aa utaaltee azalaa bar silkii seentii eenyu sii barreesse eenyu ergite maalii ergite silkimarraa eegala yookiin namuma itti dawwala. Irraa taatu baatii guutuu baree turte tajanaa ture tuun immootu akka isiin mana jirtu beektu itti dawwalti silkima dawwalama wal eegalan. Shuf argite Wallahi hawla. manni akkanaa gaarii miti jara. Yaa asli dhugaa Ani yeroo tokko rabbii tokko ati. isuma dhugaa rabbi dhuguma nagaatti isiisan ijoolleen keenya kun dhuguma rabbi kabaatti halkan 2 guddatu halkan 3 wajji bulan boksii wal xafaxafan halkanii guyyaa walii kan. Wallahi yaa asli ati Waggaatti ati yeroo ammoo wal argan jechuudha. Amma fakkeenyaaf Ani ani baay'ee. nama jaalala jaartiidha bareedduu kannu dhugaa rabbii dubbachuudhaaf siif Oromoo keessaa Siifi faraan baddeessaatiin argan nama rispeektii dhibbarraa dhibbatti mirga guutuu dhibbarraa dhibba osoo waan takka kabajaa jaarsi jaartiif qabu osoo irraan hir'isne kennuuf ani siifi faraan baddeessaatiin arge dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Nama jaartitti hin qaanfanne jaartii kabajuun akka waan agartee miti mataa isaa kabajeetti nama if laalu ani isin lamaan rabbii. Si galee amma namni tokko tokko beekamtiitti argachuudhaaf foolootti barbaaduuf laayikiitti barbaaduuf godha. Dhugumatti sii fi farahaan bultii dhugaatan jaalala qulqulluudhaaf dhalaa filattanii hojii jiraattan hojii isin jaartii isin wajjin hin dabarsaniitu hima. So kanaaf ati amma doktora qofa osoo hin taane barsiisaa jaalalaa ta'uu dandeessa. Si galee amma faraan. Ani hin beeku yaa asli nan kijibsiisinaatti. Amma yoo rabbiin si goree isaanitti heerumte biyyatti illee wal agarraa bar. Manni kenna akka isaanii walii kalu. Kanaaf jaami ijoolleen xiyyaafamtee wajjiniin madarasaa deemti sin jennaan deengedde ijoolleen ta'e ijoollee sheekaati ijoolleen tiyya ijoollee sheekaati miti wajjin hin deemtu naan hin jenneeti. Alef! Intalli biyya bara hafizul Qur'aanii ta'an gama hin beekani isaan. Eeyidaan ifaa Gaafa gaafa. Gaafa ijoolleen Hamzaa gaafa ijoolleen Hamzaa hin dubbiftaami. Eh? Eeyidariin hin dubbiftaami. Eh? Intalli tiyya ta'an gafaa jarri hin beekti gaafa hafizul Qur'aanii. Siin sobaa baran. Ana asirratti akka namni afaan naa ta'u karamti ijoollee kiyya hin barsiisu. Akka ofii doomaa ta'e kanatti ilmaan kiyya doomaa gochuu hin barbaadu. Asli barnaa fi ati smartiidha kana ni beektaa? Oh? Smart no, ati smartiidha. Waan an sin jedhu ijoollee Hamzaa Hajii gaafa. Amma seenaa wanna Oromoo guutuu barsiiseefi seenaan akka baalaasixaanii guddaa wayii yookiin yoo danda'ame mootummaa naa taatu waan barbaaduuf malee ijoolleen kiyya ani osoo wannoo taate hojii dhuunfatirraa jireenya dhuunfaa isaanii haa jiraatanii barbaade hundaayyuu isin hin barsiisu. Garuu amma ijoolleen kiyya gurguddoon warri obboleewwan seenaa intalli tiyya hafizul Quraanii mucaan kutaa 5 barataa. Yes. Waan akkasiiti. Mee Amma mee Oromoon akka meediyaa waan takkitti malee seenaa Dhagee ijoollee sadii qaba. asli Hin beeku amma isin. Asli meediyaa tokkotu interviif na yaameetiin dide beektaa? Reef osumaan taa'uu maaliin yaade beektaa? Aboo silaan miidiyaa san diduu baadhee aslii wajjin nu affeeraa je'anii hin jee. Maaliifin akkas see beektaa? Seenaa tiyya warri miidiyaa san interview na godhuurra silaa naafati interview nu dhaggeeffatee gaazexeessaan san akkasumatti taa'ee nu dhaggeeffatee jechuudha. Silaa naaf ati jalqabarraa seenaa teenya wal Inni gaafannee ifi interview wal goonaa silaan akkas jeenii maaliin qabaan jeereef sii galee. Miidiyaa jabaadha. Miidiyaa jabaadha. Hayi maal taate? Wallahi. Bakka eeganii jedhii fi carrama biraatiitti yaala. Maaliif hin dide beektaa? Mee keessaanin siima waan hin dideef miidiyaa guddaadha. Miidiyaa guddaadha. Nin godhaan jeen ammaa miti yeroo naa kanneen Ati jedhan. amma haga milkooftutti interviin ta'in haga milkooftutti. An kanuma yoon dhabe yookaan yoon arkadhe malee hin ta'u interview. Haga Akkana qoftii beektutti takkaa dhabuuf takkaa. Guyyaa sana ammoo interviin laal miidiyaan ati guyyaa afaan interview godhamu wajjin godhamna bakka. Seera kana keessa waan si gaafachuu qabu jira waan takka ta'ati yeroo hedduu ogulaafi seenu naan jettee ani gabbu'ee si gaafachuu osoon fadhuu beekaa dhiisi takka jira gaafasin si gaafadha asli. Sabaan! Soddaa, thank you. Wallahi. Hedduu hawaasa bashannansiisa wani san si galee. Yaa. Saniif inshallah waliin interview goona. Isaanillee siifin himaa. Ayoo rabbiin si milkeesse miidiyaa islaama tokko olitti shoota akka banannaa iyyuu ana si ummu seenaa ustaad ibsaa. Akkana kun oola. Eh? Dhugaa rabbi. Yaa obboleessa kiyya bar. Kaameeraa dura hin taa'u gurbaan. Footoo Maal jedha? Bakka bakka nu kaasanii yoo walitti nu hiitan malee waan beeku. Yaa shoo takka shoo halaalaa takka argitee shoo argitee waan babbadduun dabarte hin barsiifne hin barsiifne ekonomii jireenya hawaasummaa waa'ee amantii qofa irratti kan hundooftu ta'a. Sirba warra minniq minniqii kana hin qabne akka ustaazitti yoo hin jenne wayii banannee normaalii bakka ta yookaan nama bashannansiiftu. Shoo haraame haraamirraa shoo halaalaa takka ta'a namni barumsa irraa argatu wayii bananna Maqaa maal jettan? maqaa gamtaa miidiyaa jennaan moo akkam jennaan? La love family jennaan. Haa? Love family jennaan. Family jaalalaa shoo family jaalalaa jennaan. Allah waan jaalaa jennaan ibsaan keessaa fiigaa kan hin jedhime. Qubuma loof jettu san keessan buusin. La. Yaa Rabbi. Dhaggeeffatu. Roomaatikii roomaatikii irratti dalaguu deemanii jeen nu duraan fiigini. Maal jennaan reeshi? Akka jennu yookaan adda islaamaa jennaani yookaan immoo gamtaa miidiyaa jennaan sii galee. Waa'ee ulamaayotaatii fi waa'ee agartee miti kitaabni rabbii dubbatu hadisni quraanaa dubbatu malee irratti hin dabarsinu. Akkas taatu sirriitti walitti nuun deemtu bakka isinillee ko'ama baradhanullee ko'ama barannee wal afreera irratti. Ahaa, ati kan live meediyaa jiru malee nayyamtu jechuudha. No jechuun amma fakkeenyaaf amma beeke ati gaafa heerumte ijaa fi gurra hidhattee harka kana hunda cufattee deemtu. Elelli afur deemtu. Ijaa fi gurra akka faras gaariitti hidhattee harka kee miila kee waa hundi keessa mul'atu halkan halkan keessa ustaazni keessa argan malee deemta beekta. Nummootu akkuma amma deemnu kanatti deemna. Yeroo salaata masjidatti wal agarree mana walitti dhufnee misaa wajjin nyaanne malee Hin ta'u. Akkasumara miti ta'uu himata yaa akkasumara wajji kolfuu wajji taphatu irratti hin ulfaatu. Dhaggeeffadhu. Nuti meediyaa akkasii irratti walitti hin hirmaannu. Faamiliidha nuti akka kanattu faamilii tokko. Waan meediyaa irra dubbannu manuma keessatti wal afeerree haasofnee qofallee taphanna. Akkam jetta? Yaa akkasi. Yoo meediyaa akkasii banne sa'aatii immoo dinquu dayyaa sirraa bitanna sa'a meediyaa saatalaayitii. Maal goona maal goona nama cinqina nuun of danda'e. Of dandeenye isaanii ustaaza guddaa kana sihi jaarti ustaaza guddoo tana ana doktora guddaa kana of dandeenye nu kiree turan saatalaayitiin maal goona namatti raran hirkattummaan barbaannu. Jettee amma duuba Kaayiroo gadhaabna moo Jarmanii gadhaabna moo Finfinnee Oromiyaa gadhaabna eessa? Laaku karoora fuula irraati bar biyyumarratti ka polotika irraa natsa. Khalaas taate bakka wanta isaanis ni mari'anna. Miidiyaa polotikaatii miti bara amma shoo faamilii amma faamilii miidiyaa yoo ta'e amma bakka namoota jaalalaa mudannoo jaalalaa qaban kayyummaa irratti wal fuudhanii amma tartee ka duraan durummaa irratti wal fuudhanii amma yoomannaa wal jibban homaa akkana akkanaa kana fa'aa finnee irratti seenaa isaanii hin tarbi goona akka itti walitti dhufan nama amma mudannoo amma kee kun ati waan feemasii taateef namni hin beeka akka bakka jaalalli waan hojjettee si lafaatitte namoota dho'i isaanii immoo lafa'ee lafa'ee argatee jira. Fiddee Sirri. Hordoftoonni miidiyaa kennatanii irraa barumsa argatu jechuudha. Amma yoo ati milkoofte bar sababaa si hordofuun nama meeqatu waan sodaate jaalate jaalala itti matee milkaa'uuf ta'a amma abdii nama meeqan si eegaa jira bar. Nasraa wanni kun hin tasaakka amboo hin tasaakka uuf jedhee miidiyaa kanarraa nama meeqan si eegaa jira. Ani amma laali ani Oromiyaa deemuun qaba bar risaalaa barreesseen jira. Ani Oromiyaa deemee waan kana rabbi hojii milkeessuun qaba rabbi naaf haa gargaaru. Garuu shamarran keenya akka abdiin kutanne ani abdiin kutadhu turus dafuus rabbi wajjin inni milkaa'a jeetiin abdii qabaa malee abdiin kutadhu. Shamarran keenya akka onneen isin hin dadhabne akka abdiin kutanne waan jaalattanirraa akka if booda hin deebine jechuudha. Asumaan ergaa kana dabarsaa. Kiyya kuni Turuus dafuus rabbi wajjin ni tahaa Nasraa nutti milkoone jettanii dakkaamii libbeen akka isinitti hin dhufne laal. Dikkaami libbee moo maali kajaan sana afaan Amaaraati isa? Dadhabina onnee ka jaalalaa akka isinitti hin dhufne. Rabbi si haa milkeessu. Garuu akkami Akkas jira. Sinidhu Abiyyi yoo galte kun waggaa dheeraa irra qabsaa turte. Akkas hin jenne ati Abiyyi na irraanfateen jaati immoo viidiyoo guutuun si jala jirti maana yaadachi uummata natti yaadachiisin kaa. Ayi. Hijaaba godhattee galtaa kun lubbuu rakkoo hin qabu. Hin beeku inni warra Paasapoora jala. Itoophiyaatti hogguun gabbee Finfinneetti narraa fuudhanii ilaalanii. Ah, hijaaba hidhata. Ani Abiyyiin xurii qeensa jara narraa cabsuu hin danda'u. Paasapoora Jarmaliitiin qaba abbaa ta'e. Ayi. Xurii qeensa jalaa kana narraa tuquu hin danda'u. Yoo tuqame noobiiliin irraa fudhatama, aangoon irraa darbama. Ani Jarmalaawiidha beeka. Kunoo biiroo as jira. Biiroon inni noobiila irraa fudhate ani paaspoora biyya kanaatiin biyya gabbu'ee akkana na laaluu hin danda'u. Eegduu naa godha malee Abiyyiin. Isa bilbilee Yoo dhumaan inni si dhagaa'uu tuqe gaafaan deemu. yoo inni si tuqe noobeelii keessa irraa fuusifta. No, amma noobeelii biraa dabaluuf dabaluuf deemanii. Wayi asii dhiyoo tan akkana goote Oromoo wayi dhageesse. Barnoota waggaa kanaa xumurreeti bakka nyaataatti biyyoota garaagaraa irraa walitti nu afeeran uummata baqattoota isaan biyya kana fidan Jarmaliin dhaggeeffadhu mee yaa asli. Yeroo walitti nu qaban bakka ittiin bakka seenaa walirraa baratanii fi bakka maaqsaatii fi bakka waan biyya fi jaalatamaa waan biyya fiitti jibbamaa namni hundi itti ibsatutti nu afeeran sii galee haa. Yaa asli wallahi nin sarbadhee jettaa miti baruu cuunarraa hiikate. Maal naan jaani biyya teessan keessatti akka Itoophiyaatti maaltu jaalatamaa maaltuutu jibbamaa Nasraa nu himii jaanga. Maaliif namoota hunda gaafatanii warra naa achi taa'u namni hundi waan beeku deebisee narra dhufte beektaa. Maaliin jeen beektaa kaan haga ammaa biyya keenyatti waan jaalatamaa fi waan jibbamaa wayii agarree beeknaa ani amma haga ammaan agarreen maaltu jaalatamaa maaltu jibbamaa hin agarre mee kanuma dubbannee irraa laayifii bakkaattis deemtee taphattaa. Wallahi mataan na dhukkube beektaa asli. Ani eegaan dhaladhee hangana gahee Itoophiyaa tana gadadoosiitii fi nama wal nyaatu, nama wal hidhu, nama wal ajjeesu, nama wal baqachiisuun harka. Takkaa saba gammadee rahaa godheen argine. Wanni tun ni galmooti beektaa asli akkanuma waan ol kaate ifumaa beektu dubbachuun hin ta'u sii galee faranjiin ni barreessiti beektaa. Yaa. Maaliin deebisaa mataa na dhukkube? Ati yaadii maaliin jeen ni beektaa? Injeen ani ani baqattuudha biyya kanatti ni beeytanii miti injeen jaan. Dhaloonni abaakoo fi abaabuun kiyyaleen akkanuma baqachaa turanii ani sabni kiyya Oromoodha. Garuu lafti teenya Oromiyaa biitti san maqaa tokko yaamamti kan Itoophiyaati. Sabni kiyya kuni akka sabaatti an dhiibbaa isaanirra ga'e malee waan isaan gammachiisu ani hin agarree. Itti yaadeetiin sammuu tiyya barbaadee an baqattummaadhaanis mataan yaada waa hedduu irraanfadhee waan hin jiruuf yaadadhee gaafa barnoota waggaa dhufu xumurruun deebisaa. Carra naa kanaan jeen beektaa asii maaliif figaa kijibduu ta'uu hin barbaadu sii galee.